Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naannoon agartan kun naannawa baadiyyaati. Naannawa baadiyyaa Laangayii Bululuu jedhama. Naannawa baadiyyaati. Karaan kun immoo karaa Laangayii irraa gara naannawa Kurfaa Callee jedhamtu geessudha. Inshaallah mee search gochuu ni dandeessan. Namni kun karaan kun karaa daandii korotaati. Karaa kana argitanii jedhama hundi keessan daawwachuu ni dandeessan. Naannawa jedhama naannoo Kuulloo wallaahi manni barnootaa an barsiisu laal karaa kana keessa gadi akkana laal akkana gadi mana barumsa Goobana Baatee jedhama. Goobana Baatee jedhama. Laal naannawni kun irra caalaan bakka kanaa wanti isaan ittiin jiraatan jimaadha. Jimaadha. Mee daawwadhaa Oromiyaan akkisiin bal'attu laal akkisiin bal'attu. Gaarreewwan babbareedduu qabdi laal. Kun Harargee keessa jechuudha. Harargee naannawa Laangayee fi iddoo dhaloota Elemoo Qilxuu maashaallah qabsaa'ota diinii jajjaboo Elemoo Qilxuu akka jaarraa abbaa gadaati jechuudha. Gamni kun achi gama kan gamni kun achi olaaltan watar naannawa watarii asiin immoo achi argitan kun guutuun Harargeedha jechuudha maashaallah. Harargeedha. Oromiyaan teenya bal'oodha. Laal mee daddaawwadha. Yeroo daddaawwatan yuutuubii keenya kana subscribe, like, share gochuudhaan akka nu hojii nu jajjabeessitan hojii nu hojjennu kanarratti. Laal naannoon kun naannawa baadiyyaati. Ilaalaa ilaalaa. Laal gamni sun immoo gamni san naannawoota fakkaattiin si'a inni haarayaa as dhufe laala shuuf laal karaan kun karaa korotaati lol eessarra laal kurfaa callee yookaan gaara mul'atarraa hanga Laangayee geessa garuu aspaaltii miti. Naannoo kanarra baajaajii fi konkolaataan tokko tokko ni deemanii jechuudha. Laala ilaalame Oromiyaan maaf hin daawwanne laala daala. Naannoo Laangayee jedhama iddoon kun Laangayee. Laangayee namni hin beekne hin jiru. Laal shuuf. Kun amma ooyiruu jimaati. Ooyiruu jimaati jechuudha. Ooyiruu jimaati. Ani amma osoo karaa deemu waraabee osoo karaa deemu waraabee karaa deemaa jira. Mana barnootaa irraa galaa jira jechuudha. Mana barnootaa irraa galuu jira jechuudha. Mee daawwadhaa tulluuwwan gaarreen Oromiyaa akka babbareedan laal maashaallah akka babbareedan. Miidhagsi uume Rabbiin subhaanahu magariisa biyya kana guutuudhaan yaa aboo Oromiyaa tana Oromiyaa tana wallahi Rabbiin subhaanallah bal'isee uume gaarreen isiillee nama ajaa'iban tulluuwwanii fi gaarreen laal gamni agartan kun gama ganda laal gamni sun gamni achi laaltanii achi isinii agarsiisu kun bakka dhaloota ustaaz keenya ustaaz Anas Muhammadiiti jechuudha. Gama laaltan kun gamni as arma gadii immoo shuuf ganda bakki ani irraa barsiisu sun ganda Elemoo Qilxuuti subhaanallah laal babbareedu laal tulluuwwan ajaa'iboo qabdi Oromiyaan teenya laal. Amma naannoon kun naannoo baadiyyaati. Naannoo baadiyyaati. Naannoo kana jimaadha amma laal. Bakki kun jimaadha baadiyyaadha. Xiqqoo amma midhaan deddeemeeti wawwaraabuu jira. Amma gara magaalaa Laangayeetti dhiyaachuu jira. Kunoo laala daawwadhaa daawwadhaa Oromiyaa tana. Mee Oromiyaa tana daawwadhaa wallaahi mee daddaawwadhaa. Shuuf. Magariisa. Karaa kana qofa keessaa daalacha yaabu. Rabbi karaa kanas magariisa haa godhu. Laal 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 daawwadhaa. Daawwadhaa laal kun jimaadha laal jimaa Harargee. Jimaadha isiniin jedha. Naannoon kun immoo laal boqqoolloodha laal boqqoolloo jimaa waluma keessa dhaabanii laal amma kun laal laala daawwadhaa mee. Warri biyya keessa jirtanis warri ala keessa jirtanis daawwadhaa Oromiyaa kana isinii garsiisnaa mee isinii garsiisnaa isin immoo subscribe fi like share nuuf godhaa like subscribe laal kun mukkeenii gaaddisni isiyyuu nama hawwataa. Hey Oromiyaa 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 laal laal magariisa naannoo baadiyyaati. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim sagaleen harree kunis sagalee shayxanaati jedhanii kanaan ofirraa toobadhee jechuudha. Haazaa fadlullahi subhaanallah. Laal miidhaan gaarreen gaarreenii fi maasha Allah wallaahi utuu Oromiyaa qabnu beela'uun yaa aboo maalumame dhoobbachuun rabbii gaditti maasha Allah biyya qanniitu magariisa tana laachuu daawwadhaami warri Oromiyaa hin beerre Harargee keessa hin beekne akka waraabne isin agarsiisna laal akkas biyya magariisa tanaa jechuu subhaanallah magariisa naannoo jimaatii laal jimaadha jimaa tana laalaa laal jimaa dhedheeraa kana qaban laachuu maasha Allah maasha Allah jedha maasha Allah jettanii viidiyoo keenya kanas laal baajaaj dhufaa jira amma baajaaj baajaaji dhufaa jira jechuudha baajaaj baajaaji dhufaa jira istireetii natti dhufee jira. Baajaaji dhaabbataan kun shuf laala maasha Allah karaa kana qofa keessa daala jedha yaa ilaahi aboo karaa kanas rabbi haa gurraachisu jedhaatii kadhadhaa jechuudha.